Godina Gujii lixaatti abbootiin gadaa fi hawaasni dhimma nageenyaa godinichaarratti mari'achuun labsii fi murtii gadaa murteessanii jiru. Akka labsii abbaa gadaa kanaatti diinni hidhatee maqaa qabsootiin bosona keessatti miidhaa uummatarraan gahaa jiru kamuu diina uummata Oromooti jedhanii jiru. Shaneen abbaan gadaa aadaasaa akka hin geggeeffanne taasisuun aadaa fi safuu Oromoo salphisaa ture jedhan abbaan gadaa Jiiloo Maannoo. Namni Gujii bombii mana kutee bombii leessee wayyaarraa hiikatee butaantiirraa baafatee. Galee geeraree dibate sun ammaan jammaree akka abbaa gadaa namni sun yoo mucaa uumelle ta'e nyaapha Gujii nyaapha Oromooti. Gosa fedhelle ta'e Gujiille ta'e abbaa fedhelle ta'e mucaa dhalelle ta'e namni sun nyaapha Gujiiti. Nama san yoo ijjeesan yoo du'el Gujii ijjeesan jedhina. Abbaan murtii yaa'a Raabaa Jaarsoo Dhuguu hawaasni murtoo abbaan gadaa dabarsee hojiirra oolchuun gocha shanii balaaleffachuun of keessaa baasuu qaba jedhanii jiru. Addaan jammarree namni kun kennaa mootii tokkummaa isa waliin hin qannu milishaa kenna ajjeese wataaddara kenna ajjeese Gujii keessa ta'eeti ifirraa dhoggatuu qabna. Hirmaattonni kora kana gama isaaniin shaneen juntaa walii walii galuun miidhaa uummata keenyarraan gahaa jirtu waan qabnuun itti duullee ofirraa qolachuu qabnas jedhan. Sochiin amma bulee godaana Gujii lixaa keessa jiru sochii ofirraa dhoogganaati. In duulla, in duulchinna, itti malla, maltuu itti dhaanna, uchummee itti irbina, abbaa duulaa itti goona, galaanaa duulee, daawwaa duulee, sabbaa goonaa duulee. Ifirraa hakaas murtee dabartuu jiru. Korri Gujii aadaa qaba, abbaa gadaa qaba, abbaa murtii qaba, hayyuu qaba. Kanarratti immoo korri kun murteessee nama fixu, nama balleessu, nama lafa namaa taree ilmee namaa balleessu, namni niitii dhirsa qaddu, dhirsa dhoogee, mucaa abbaa qabu abbaa dhoogee, nama nageeyaallee nageeyaa dhoogee, ka jedhe kana waliin baanee murannee akka abbaan gadaa jedhe. Baanee ifirraa aanee ifirraa barbadeessine lafa teenna bilisoonsina. Qabsoon shaniin taasisaa jirtu kun uummata keenya kan ittiin ajjiisaa jirtu waan ta'eef hunduu mootummaa cina dhaabbatee gocha isaanii balaaleffachuu qaba jedhanis jiru. Sanyii nuftuu jiranii sanyii cituun dura xiqqaan guddaan keenya yaanee baanee nyaapha kana ifirraa. Warree gama kaffallee ofirraa kaasuu qabna. Gareen shororo keessa abuutii fi shaneen uummata keenya fixaa waan turteef ni balaaleffannas jedhanii jiru. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Gujii lixaati.